يلون كو سبيل مالي أوكي أبغى ترجعني والله أو ربكم أنا والله أو يا ربي خير وجه تكوني أكم يونني جو معرفات جميع مثلا بين جوار على الناس وانينا جت أوساني جوار كاريمي لخنت نجت أوساني جي سبيل تكون قبل ما هو دكتور ديبنا ها أكم تبغى حكيم أنا جيس أجنان حكيم تيجي تلوسو مجيبنا جاني ديدني أمني كان جاني نديدني جورج السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الشمار كفوني وردفتوتا في دقيفتوتا خينيا قالي في جالتمو أرنتنقا akkuma tana dura quba qabdanitti bakki itti argamnu mana aanee jaalalaati mana ummuseenaa bira jirre jechuudha ummata keenya akkuma duraanis isiniif marree viidiyoo gadhiisaa turretti waa'ee aanee jaalalaa hedduu takka gaffageenyaan mataa dhukkubsaa jira waan ta'eef ummuseenaa birallee dhufnee waan kana marii goonee furmaata jiru wajjin laalannee ta'e kaasitti argamne gaa ummata keenyaa isinillee waan kana daawwattanii laala jirtanii wanni rakkoon aanee jaalalaa mudate kun rakkoon kun rakkoo keessanii keenyalleedha sanumaafuu gaa wanni kanaa kun gaa nama keenya hedduudha kan rakkisaa jiranii aanee jaalalaa malees inni viidiyoo qilleensa irratti isinii gadhiisu malee uummanni kan qabees hattuudha hattuun tun immoo nama hedduudha kan isin qabdee kitaataa jirtu aanee jaalalaa malee jechuudha hoggaanii fi akhbaara guurree dhageenyu sanumaafuu gaa uummata keenya waan kanallee aaneen jaalalaatillee gaa rakkoo cimaa keessa galuudhaan ammaan tana haalli jirus dawwallee kan dhagahaa jirru ummata keenya akkuma isin daawwattanii quba qabdanitti jawwaalallee aanee jaalalaa yuutuuba isaa irraa fuudhamee jira. yuutuubi isaa irraa fuudhamellee achiin obboleeyyan kiyya gaa imala nurratti dawwalee jiru aaneen jaalalaa waan kana qilleensa ummata kiyya biraan gahuudhaan qabaa lubbuun tun yookaan na keessa baatellee ati rabbumaan na fide hawaasni kiyyallee na harkee akka karaa nagaatiin gartee waan kana yookaan yoo rakkoon tabiraan irra geessu taates akkanaaf harkan je'eetiin addaan hin dhaabne viidiyoo kiyyaa itti cinqamee isinirra dawwalee paaswordii jechuudha yuutuuba ummuseenaadhaa nurraa arraan tana fudhatee jira dawwalaan nurratti gaa dawwalee nurraa fudhatee sanirratti viidiyoo takkallee isinii gadhiisa jira waan ta'eef gaa hordoftoota keenya aaneen jaalalaa rakkoo cimaa keessa galee jira haala ajjeechaa du'arra jira waan ta'eef ummanni hidhanii caccabsanii bakka takka kaanii akkuma isin viidiyoo irratti daawwattanii gartanii kun muka itti kannanii bira kaayanii saniin gabbaasanii ol deebisan jee muka san dhadhaabbatee ka'aa ilma namarraa jechuu aanee jaalalaa ni baasan yooniif gaa mujteefaa geessinee haala jiruun insha Allah rabbi nu baasu taate insha Allah ni wallaannaa rabbummaan achiin waa baasu inni lubbuma isaa dhaqqabuudhaaf nutis gaa amma qophiirra jirra mee ummuseenaanis waan isinirra jirtuu fi saayibni keenya kunillee gaa biiftuu orooshoo illeen yuutuubi isaa biiftuu orooshoo jaa isallee asiin gaa yaaderraa barraa aanee jaa yuutuuba tokkollee gaa kan banneef haaree tokko viidiyoo daqiiqaa muraasa ummuseen irratti isin gadhiisee jira haaroo tokkos banatee jira faamilii aanee kan jedhu tokko achumaan dheeytanii gabbuutanii sheerii fi sabiskiraayib gootanii rakkoo isa inni mudachaa jiru achumaan irraa baruu dandeessan jechuu barbaadeeti asumaan gaa keessummaan teenyalleen honoo as nu bira jira museenalleen as jirti waan yaada isaan qabanis waan kana furmaata wajjin irra wal marii guddoo godhaa jirra waan ta'eef asumaan hordofaa nu faana turaan isinin ja'a karaa isaanis hin dabarsa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kabajamtoota biyya wanni nuti akka qabannee dhufnee akkuma galaan isiniin jee kana haaluma kana keessa jirra kun aanilleen waan baasuudhaaf hin qabanii yuutuubni isalleen irraa fuudhamee jira wallaahi akkuman keessa jiru hin beeku wanni jarraan tana isinii dhufnee viidiyoo tan isinii malutti jirruuf tanaafi du'aawamaan nu jajjabeessadhaan nu bira dhaabbataadhaan isiniin jaa maallaqa duraan gaafatanillee kuma 5 jaanii haa gaafatanillee yuutuubaa fi telefoona irraa fuudhanii akkasitti irraa gad deebisanii maallaqa gaddeebisanii amma agar kuma 8 kana jaanii yaani duraan waan lafa jiraatiin gurgura jeeti amma sanillee irraa walitti immoo maallaquma harkaa qabu deemaa waan baasudha yaana mee du'aawamaan nu jajjabeessadha isiniin jennaa gaataa isaa tun ni jabaattee amma intana nu arge telefoonallee irraa fuudhanii utuu wallee irraa fuudhanii hafuurumisaatu hin dhageenye guyyaa tokko qofa nu daawwalee san booda sanarraan na jiran jeeti akkasitti dhaynee baasu yaana warri isa qaballeen hattuudha mootummaa asiitii wajjin dhaynee dhabnee bakka tana jiranii isaanii agarree dhabnee
Dhugaa dhagaa hordoftoota keenyaa akkuma Umuseenaan isiniin ammaan tana dubbattee isin irraa tuuti isinitti lookeeshina isaa kan duraan naa ergee jiralleedha. Lookeeshina isaa kan naa ergee ammaan tana uummanni waan akka shari'aa harkaa fuudhanii cabsan ta'e hin beekne akka godhanii hin dalagu. Lookeeshinni san uummata qaama mootummaatii wajjin waan kana dhayineeti wajjin garreenneet akka wanni kun isinirraa qaama mootummaa irraa ta'ee fi akka hattuu gaara keessaa ta'e waan kana isi wajjin barannee uummatallee maallaqa hanga tokkotti kan inni wajjin akkuma kaanee jala dhiyaanne jennee kaanetti lookeeshinaan innaa barbaannu lookeeshinii san hidhamamechuu keenya gaa uummata keenya isilleen bakka san irraa isinii tuqu barbaaddee akkuma isin jette maallaqnilleen jaayiza kateen ol ka jiru qarshii 8,000 uummanni immoo wanni isaan gaafatan qarshii 15,000 sanirraa immoo wanni yuutuubaatillee waan sangaatii miti laakiin sanumaafuu gaa nutilleen achiin akkasitti dhahinee lookeeshiniin harkaa dhabame jechuudha. Uummata keenya yeroo jalqabaatiif immoo lookeeshiniin ergee jira. Mee asumaan gaa yaada qabu asumaan haa ibsatu biiftuu yeroo isheettiin isin dabarsaati nu faana turaan isin jechuu barbaadu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jaalatamtoota Umuseenaa hundi keessan bakka kan nageenyi kan kabajaa isin biraa nuuf haa ga'u isiniin jenna. Akkuma yaada isin ibsuu yaalitti ani jaalala baasuuf guyyaa lama dura viidiyoo isinii gallakkannee turre. Ani jaalala jechuudha amma akka bilbilee guyyaa tokko bilbilee dhageenyetti bilbilii isallee yuutuuba isallee irraa fuudhanii amma akkasitti haala kanaan 15,000 dura gaafatanii turanii 15,000 sanirrallee amma mallaqa isaa kan inni yuutuuba keessaa qabullee irraa baafatanii jiranii mobaayilii isallee irraa fuudhanii jiranii. Kanaaf amma waan nu bilbiluu nu hin qabu jechuudha. Akka tasaan nama waliin jiru irraa fuudhee guyyaa dheengaddaa kana kaleessa kan nu bilbile. Kanaaf amma mallaqa irraa hafe jechuudha. Irraa qannasanii 8,000 deebisanii jiranii sanii erguuf yaa'aa jirra. Dursa kun beekamu mallaqa sanillee harkaadha. Kanaaf jechuudha amma waan qabnuun illee dhahinee baasuuf deemaa jirra. Akkasii du'aayi akka nu gootan sirriitti ta'an ittiin baay'ee tokko baay'ee rakkisaa jechuudha. Nama baay'ee hin qabne akkatti qonnamuun ulfaata. Kanaaf du'aayi akka nu gootan isin jenna gara gadaatti isin dabarsan. Dhugaa dhagaa obboleessa keenyattillee waan bareedaadha jettee wanni kun hedduu tokko waan garaa nama nyaatu daawwattoota keenya warreettan asii ilaaltanii nu gartan kun gaa akkuma nu daawwattan kanatti aanee jaalalaatillee waan inni irra jiru harkaa jirtanii mucaa irratti akka fuudhaniitu haada ilmi namaa akkamitti uumaa rabbii mee uumaan rabbii akkamitti uumaa rabbii akkas gooti uummata keenya haada itti hidhaniitti jechuudha. Haada guddaa kana kan rarraasan ta'an feerrotti qaba hidhanii rarraasanii tan takka miila isaa garagalchanii garaa isaa miilatti afaan isaa karaa dachiitti gaggaragaleeti kan jiru uummata keenya gaa'ee ilmi namaa akkitti ilma namaa akkana godhu kun waan hedduu takka nama yaachisu waan ta'eef asuma warreettan hatta namootan gurguddaa warreettan gartanii nuti mootummaa dhabuu kan godhan fakkaatee waan akkatti ilaalu baay'ee waan kana biyyarraa isa jechuudha. Nutiin kun Oromoodha. Biyyattillee rakkina guddaa keessa Oromoon biyyattillee rakkatteeti. Biyyaallee eega baate akkasuma rakkoon jala baqatte waan ta'eef waan kana gaa uummata keenya warreettan gurguddaa birallee akka nu geessu asumaanii barbaada. Rakkoon akkanaa kun hedduu takka babal'achaa jira. Hatta mootummaa Suudiidha. Rakkoo gurguddaa nama keenya fidaa warreettan galuu barbaadu karaa biyyaa maallaqa isaa qabatee waan nooliitii wajjin deemu meeqaan ta'uudhaanii mootummaa Suudiitiis Yemenilleen akkasumatti rakkoo gurguddaa dhageessaa jiranii arraan tan ija xiyyaa nama meeqaan ta'an harkee karrasaasin dheechuun miila kanarraa hukkutee nama shammoo kanan harkee asumaan gaa wanni akkanaa kun babal'achaa jira waan ta'eef warreettan taarikoo yaadattanii irraa kusadhaa waan kanaaf eeggannaa godhaan isin jechuu barbaada. Asumaan gaa Umuseen antiyyaawwanni isin jechuu barbaadu mantana maal wanni irra jirtu ummati gartee maallaqa 8,000 dhugaadha jaayiza goone jidduu sanallee as biran jiru beek. Ani namaan tan abbaa waan wanta abbaa dawwallee gaa piini paaswordii yuutuuba gartee feeti sirraa abbaa fudhatanillee beeka akhbaara numaan dhagee asin jiraan illee gos eega fudhatee viidiyoo takka dhiisa jira maashaallah ilmaatu gadhiisa jira sanumaafu amma isa kana inni akkuma dheengadda maallaqa naan erginaa jiru san jedhamu akkami dubbiftee bakka san osa gaafattee deemu tanati. Inni bal numa qaban mallee baasan. Wayi inni numa qaban si bar osoo inni osoo maallaqa naa ergaa kajuu taate. Gargaaraa kana jabaate du'aawuma qofa haanaa godhanii jira waan biraan barbaadu du'aawuma qofa haanaa godhanii waan hin qabu naa gurgurii naa ergii jedhamu. Ta'an hin qabu
Eetaniin qaba. dhugaadhammaan tana hordoftoota keenya gaa asumaan maaleen kun saddeettan laakiin jaayisa ta'ee jira akka itti bira dheenyuufillee ammallee isa kan harkachuu hin dandeenye laakiin immoo jawwaala yookaan katasaa akka tasaa namarraa illee kan harkatu yoo kan ta'u rabbii laaffisee kan harkatu taate isaan masa yoo laaffisee kadeebisu taate lookishina gaa nuti seenuun keenya oolamu bakka inni jirutti waan kana dheenye insha Allah guyyaa muraasa keessatti ni goona jenneeti hayyaannu insha Allah tarkaan firranni fudhannaa qaamni mootummaatillee waan kana nu wajjin furmaata godhuudhaaf qophii jajjabarra jiranii wajjin kaanillee deemnilleedha laakiin immoo ni qabna neeti hayyaani asii lookishina kana waggaa karaa bunugaan ol kadhamamuu isaa hedduu takka nu gaddisiise uummanni arabaatillee hedduu takka waan kana irraa yaaddan jechuudha gaa uummata keenya asumaan gurra isinaa buutuun isin jechuu barbaada. Umuseen illee gaa hedduu takka cinqamtee nama dhimmoo qabu isin tuni as ka'e isaa jechuudha dhabeettee abbaa mana kiyyaa dhabeettee hedduu takka gaa akka waan duraa wajjin irra dabarsan quba qabdanii isin waasanillee nama waan ija'u miti jaarsa gaa'ee yaabate gaa nama guyyaa tokko gartee hojii tanamaa jechuudha hedduu takka garaa isii raasa waan ta'eef hedduu takka cinqamaa jirti boohaa jirti hoggaan nuti bira dhufne waan wayyooti haala addaa keessa jirti xiqqishoo namni kun gaa waan inni jirti wayyeessituma ta'aa jirti waan ta'eef gaa uummata keenya asumaan aanee jaalalaa komantii jalatti hedduun ta'iseen hedduun keessan jechuu barreessaa jirtan du'aa illee godhaa jirtanii galatumaan isin jechuu barbaada asumaanii ammallee du'aan keessan gubbaan ta'ee baramtu rabbi haa taatu gaa'ee inshaallah ummata keenya kana jeesin kaasee egaa du'aan teessan tokkomatti jala godhuu turtan sana hedduu tokko nu bu'ee isin jechuudha ammallee du'aa teessan gubbaan akka nu hidhaatanii isinirraa barbaada sanumaafuu gaa akkasitti oro wanni kun gaa waan hedduu takka nama yaachisu beekee waa'ee bilbila yeroo isin aanee jaalalaa isirratti illee dawwalu bilbila ani hedduu sagaleen qaqqabamee jira hedduu hin dhageenye waa'een isii gaafachuu barbaade mucaan waan miidhamina fakkaata hoggaan isin biyyoota akka tanga dhiifamtee jirtu waan laalu waan hedduu takka miidhamina fakkaata mee waan takka takkaan isii gaafachuu barbaade beekee museena amma aaneen biyyoota akka tanga dhiisar muka dhaabbata agartee jirtaatillee anis argeetiin jira yeroo sii dawwalsan immoo yeroo sii dawwalsan gaa waan inni beek hin dhageenye asumarratti sirraa baruu barbaade fuula daawwattoota duraan gahuun qaba jeetiin asiin gaadde akkam yoonni ni jiru maal faatu jedhame natti na billa jabaraalan na to'anii na caccabsanii jabar akka miila kanatti na caccabsanii jee sibiila tokkoon gabbee hamma moo dhaqee ol deebi'a haa akkamitti boo akkuma nageessaa jennan akkuma tiikeetti suma jeebna jaanii didanii ummanne kana jaanii na didanii jeebar jedhi suma jeesira waan biraatiin deemu yaa rabbi lubbuun baasii yaa wallahi ana yaa rabbeeti garte Ormoo addunyaa dhufe yaada hawwattoota keenya murtaasan ni beektanii isinillee gaa'e awwa waan hedduu takka gartee qalbii nama cabsuu gaa'e duuba maanta isaa akkasumallee geessine jechuudha akkasanii achuma dhiisan. Akkas jechuun ajjeemaa akkasii geessina jedhanii akkana. Rarraasaa immoo wayna rarraasaa attuma jiran kaa mokkam. Rarraasaa attuma jiran ijaarratti miila isaa takka nagarra akka. Ayi ol dachaasa miila lama saffisame. Eela naa bilbilu. Eeda si dawwale. Ta dawwala beeke dawwalli kuni tarmee si dawu beeke tara lama amma dawwalli kuni tar takkan si jiran jira hin dhageenyu waan ijoo immoo ta na duuba si dawwalan sani sanoo uummanni akkami ittuma si kan namoosatti dubbisa haalumaa siruma isa dubbiftee jira. Ittuma naa kannanee maaliif gar wanti isaan akkasitti naa kannanii maallaqa irraa buusuu jirtiita jettuuf akkasitti dafanii isaan dubbisiisanii. Akkama haadha mana isaa taatellee uummanni baruu dhabu. Maaliin jeen gaafan dubbisu tokko. Kan itti ati namni jirtu gaafa ni jirta bara ni jirta bara gasuma haadha mana isaatii wal isatti naageessa fi isatti naageessanii si baran sanirra akkas jee waan jira hundaa'u natti garaa kan hedduu tokko nama balleessee awoo gaammaan tana mallaqa irraa buufne 8,000 yaan kana isuma sitti mimire isumaan natti irraa waan irraa fudhatanii yuutuuba waan jaalalaa garbummaa haa baasu dubbiin isaatuun jajjabdu gammata kenna waan hedduu takka garaa nama nyaataati waan sammullee si nyaataati waan matallee nama dhukkubsa waan taateef hoggaan dhagugaa kun waan jaalalaa kun caccabsaniiti wal bira kaanii sibiilaan taajaniiti duubamma olkee sibiila san malee lafa olkoon danda'u maa dandeenye wanni si gaafa nuti maa dara waan biraatii miti anamma halkan kun irraa barii miti maa kana eegan karaa deemee deebi'ee akkam jettan sibiila waliin ka'u sibiila malee olkee gabbaa tole jaanii mee wallahi
أو ربما جوات والله أو أنا أو يا ربي خير وجه تقوني قرتين نفس بسام باسم ملي يا مامي تتنكي الدنيا أنا وندا كنا واتيكوني وأنا أبوك إذا تكنا تكن قر يا مامي تي رب ماني نفسي سا باسم يا واتي سنقديني رب ما زاجت جبيزو واتك يادني يا دينا مامي تي ربي وجه نلا سبير جلوان لا لا تمانتن وأنا كلا دينتي ربي نوني بيه إني نوبه قلميسك قلميسك أتي yoo galmee gartee du'aatti qabelle takara gartee isa baasutti rabbiin haa deebisu waan ta'eef ati ammaan tana nyaa ani asii waniin umuseen adhaadhaamuu hedduu takka gaa isinis obbaa nuti biran jirre hedduu takka goochee yaaddoo keessa galaa jirtu waan ta'eef ilmi namaa kun hoggunta yooniif kan itti yaadee dhukkubni dawaan qabne maal jennaa yaade jennii obbaa nuti bira dhufne xiqqishoo sammuusii dhaagataa nuti biraa waan jennaa reefusii gochuu dhufne gaariitii asmaan ani fi fayyidu takkaan garaan kiyya naroora waan ta'eef hordoftoota keenya umuseen adhaa bakka jirtanii aanee jallaatti akka du'aa gootan isin biraa barbaanna hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti nu faana turaan isin jechuu barbaada.